Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ilmi abbaallee hin fakkaata, haadhallee hin fakkaata. Dhugaa Rabbi. Yeroo kam ilmi haadha fakkaataa, yeroo kam ilmi abbaa fakkaataa ka jedhu kana gaafiin kun awwala rasuulaaf dhiyaate salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Sallallahu alaihi wasallam. Shaayii dhugaa jirra kun meediin Itoophiyaa nutti hin aarinaati. Abdallah bin Salaam gaafa rasuulli Madiinaa galan inni saa'iluka an thalaatin jedheen Nabi Muhammadin. Ani waa sadi si gaafadhaa laa ya'lamuhunna illaa nabiy. Yoo nabiyyii taheen alatti xawalwaalleen abbaan arge deebisuu hin danda'u jedheen. Gaafii sadi si gaafadha sadiinuu naa deebisii jedheen Nabi Muhammadin. Inshallah. Gaafadhu jedhaniin. Sadiin keessaa ka duraatti inni gaafate ma awwalu ashraaxi saa'a. Mallattoo qiyaamaa keessaa ta duraa tamii jedheen. Akkana. Takka naa jettanii. Takka. Lammaffaan wamaa awwalu xa'aamin ya'kuluhu ahlul janna. Nyaanni warri jannataa nyaatu yeroo duraatiif namni akka jannata seeneen akka nuti amma shaayii afaan hin qabne kanatti warri jannataa maal afaaniin qabaa jedhee gaafate. Sadaffaan ومن أي شيء ينزع الولد إلى أبيه. Ilmi yeroo kam abbaa fakkaataa yeroo kam ammootuu haadhaa fi eessummaan fakkaataa jedhee gaafateen. Baraa dubbiin garaa Waa nama malee nyaata. gaafiin kun hin kaane immoo deebiin nurra eeguun oolani. Jedheetiniin gaafannaan Nabi Muhammad salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi hin deebisanii fi lama isinii dhiisaa takkanatu deebisa. Walii gallee? Marhaban. Nabi Muhammad ilmi yeroon inni abbaa fakkaatu yookaan yeroon inni haadha fakkaatu فإذا غشي المرأة فسبقها ماؤه ما المرأة كان الولد له يعني. Mashallah. أو كما قال الرسول Sallallahu alaihi wasallam. Yoo abbaan warraa sun haadha manaa san dura fedhii ka geeffatu taate ilmi dhalatu dhiira tahe dubartii tahe abbama fakkaataa jedhan. Dhageettanii amma ishee gazaalee dubbiitan. Mashallah. Eh? Ila ila. Yoo ammootu abbaan warraa haadha dura fedhii ka geeffatu taate wanni dhalatu abbaa fakkaataa jedhan dhiirallee yoo ta'e dubartiillee yoo ta'e qottollaan maali? Eh? Isinitti ni muka. Yoo ammootu haati warraa fedhii yoo ka dura ka geeffattu taate wanni dhalatu haadhuma fakkaataa jedhan dhiirallee yoo ta'e dubartiillee yoo ta'e. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Jecha rasuulaa qofa osoo hin taane dorgommii ittiin seenanii ittiin bahan. Ati nabiyyii tahuudhaaf gaafii kanniin deebisuu qabdaa ka jedhamutu dhiyaateef. Dhihaa Abdallah bin Salaam irraa jechuudha. Inni wacha san shahaadaa qabatee taammoota warra jannataa san Sheekh Muhammad isinii kenna. Dhiyanni warri jannataa yeroo duraatiif nyaatumaa inni baarakallahu fiik. Mashallah. Dura dursoo Ustaaz Saad gaafii kana fakkaatu nu dhiyeessuu keessaniif galatoomaa jedha. Inshallah Rabbiin haa gargaaru. Dura dursoo nyaanni warra jannataa nyaatu akka nabii Rabbii irraa argannetti sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tiruu qurxummii xiqqeetti. Allahu akbar. Allahu akbar. Argachuun oolu akka Argattanii godha. Masha Allah, masha Allah. Tiruu qurxummiitiin eegalanii. Kanaafuu qurxummiin barbaachisaadha. Barbaachisaa ta'uu qaba. Nama hundaafuu barbaachisaadha jedhee yaada. Rabbi nu haa kennu. Baale jirra. Qurxummiin galaana hedduu keessaa qabna. Kanaafuu inshaallahu hin nyaanna mire. Nyaanni warri jannataa yeroo duraatiif nyaatu Tiruu qurxummii. tiruu qurxummiiti jechuudha. Tiruu qurxummii. Allahu akbar. Beeytii Oromoon hedduu tiruu qurxummii tana isiin ta re'ee fi ta ammootu horii tana malee akkas. Ta ammootu gaafii takka ani deebisee takka Sheekh Muhammad deebisanii ta sadaffaa ta hafte maa Isaanii kenna. Fatanaa nu bira seenuuf deebisuu qabda. maa awwalu ashraaxi saa'a jennaaniin isinillee isaanii Hin darbine. Haga amma nama lamaa waliin lolchiifnu nu gamaa gamana. Jennaaniin gaafii sanillee rasuulli deebisanii fi fanaarun taxshuru nnaasa min almashriqi Ila al-maghrib. ila almaghrib. Allahu akbar. Limaadha raddiitum tayyib. Mallattoo qiyaamaa keessaa gurguddoo keessaa ibidda jihaa mashriq kanaan dhufee waan dachirra jiru kana banii aadam kana kara dhihaa kanatti ari'uu jedhan. Mashallah. Fatanaas sadiin kana Nabi Muhammad dabarraaniin Abdallah bin Salaam ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah jedhe. Islaamee ofii qofan dhiifne of duubattillee waa hambise. Ummanni keenya kun jedheen kana duuba jiru. Inni ummata Yahudaati. Ummanni keenya kana duuba jiru kuni yoo fedhe ammuma nama kijibsiise ammuma protokoola addaa kana namatti kennee nama faarsee yookaan mootu ammuma nama faansaa mee awwala gaafadhu. Osoo islaamee kiyya kanan dubbatin Abdallah bin Salaam nama akkam jedhii gaafadhu jedheen. Laa ilaaha illa maa nama akkam maal abbo? Abbaan isaa akkami? Gosti isaa akkami? Nama kabajaa qabu. Kanu isaan masakam. Nama akkanaatu jira jedhanii. Yoo inni islaamee hoo jennaan auzu billaahi. Akka waan akkanaa isarraa dhaga'uun barbaannu jedhan. Inni wayita xiqqishu jedhan islaamummaan isaa mul'atte ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullah jennaan kijiba duriyyuu isa beeyna. Inni illee kijiba abbaan illee kijiba. Kuni dalagama inni duraan oofu jedhaniitiniin shahaadaa san jarri hin qabanne rabbi islaamummaa isaa kennee ammootu islaamummaa keessatti illee nama waan guddaa hojjete waan ta'eef asumaanuu shabaaba hedduu wajjin mashaayika hedduu wajjin. Sheekh Saad Ali. Abdallah bin Salaam nama wayita achi ahlul kitaabeen keessa jirullee nama achitti tooraatiif injiiliin qara'e waan jedhu na gahe. Wanti suni sheeka yookaan qeesii ambasanii ture Abdallah ibn Salaam. Jedhan ka? Maali tana isin dura deemna ama? Jedhamee isin dura Jedha jedhame jedha. Wallahi deebisa magaalaa. Maarree shaayii marqaa qabaaf natti dabalisanii. Rakkoon qabu. Sheekaa agasii shaayii buusaafi. Isaani. Eeyyee. Qeesii ture ka jedhu kanaan afaan kiyyaan hin jedhu garuu beekaa jaraa ture. Maashaallah. Aalima jaraati. Maashaallah. Kitaaba duraanii akka qajeelatti beeka. Ulamaa'iin ima qoqqottillee bara. Laa ya'lamuhunna illaa nabiyyun jennaaniin. Jecha nabiyyii malee namni biroo hin beekne inni eessaa fuudhee. Eessaa fuudhennaa warri deebisu isuma santu aalimaa jedhan. Qara'ee argate ifaajee nagaree. Maashaallah. Beekaa isaaniiti jechuudha. Tawraatiin keessaa fudhate jedhanii waan akkasiiti. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.